أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عقبة المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله درسي كينيا درسي حروفا يوكان كتاب قاعدة النورانية جمو درسي ترففر كينيا جرا يوتيوب كينيا رتن هردفا هنگا رمتك ورامني تمرتها warri barachuu barbaadanii garee dhuftaniin wajjin barachuu dandeessanii isin jenna ala bareedaadhaani. Akkasanii darsii jaffaa keessatti leenjii harakaa fi tanwiin akkamitti akka leenjii goonuu barannee bira dabarree maalummaa tanwiinaa dabalatee hunda isaatiiyyuu darsii haaraa kana keessatti abbaan kitaabaa maan nuu fiduuf deemaa rabbiin irraa haa jaalatu. Addarsu saabi'a barnoonni torbaffaan jechuudha. الألف الصغيرة أليف تكو والياء الصغيرة ياء تكو والواء الصغيرة واو تكو الألف الصغيرة والياء الصغيرة والواء الصغيرة أليف تكو ياء تكو واو تكو مال جتشورا يو جنة أرمني وان كان ينقبضو جزي درانيني وان تكو برسو يو فدا فكينياف مالك يوم الدين بكجد miimii fi laamii fi kaaf walitti hidhanii biraa deemuu jira. Maaliif afaan isaanii waan ta'eef aliifni achi jira waan beekaniifi jechuudha. Kanaafuu olamaan keenya rabbiin irraa haa jaalatu barataan yookaan dhaloonni booddee dhufu waan kanarraa beekuu hin danda'an jedhanii waan kana achi nuu kaahanii jechuudha. Fakkeenyaaf Ar-Rahmaan bakka jedhu aliifa xiqqoo jira gidduunuunii fi miimii aliifa xiqqoo jira quba qabaadhu jechuu si akeekaa jechuudha. Akkasan arabni itti fayyadamtu afaan isaanii waan ta'eef baay'ee barreeffamaan itti fayyadamtu achi jira waan beektuuf jechuudha. Akkasan hiikisaadha. Hiikasarraa kana yoo jenne jechisatti gadi isheennee ilaallaa jechuudha. Aliifni xiqqaan bakka aliifa guddaa bu'aa, yaa'ii xiqqaan bakka yaa'ii guddaa bu'aa, waawii xiqqaanis akkasuma bakka waawii guddaa bu'aa jechuudha. Aliifa dura fata darbaa, yaa'ii dura kasra darbaa, waawii dura damma darbaa. Inshallah dhumarratti inni nuu fiduudhaaf ta'a. Akkasitti fiddan jechuu mata duree sana. Baa fatha aliif sagiira baa, yaa fatha aliif sagiira yaa, raa fatha aliif sagiira raa, miim fatha aliif sagiira maa, لام فتحة أليف صغيرة لا، واو فتحة أليف صغيرة و، نون فتحة أليف صغيرة نا، همزة فتحة أليف صغيرة أ، ها فتحة أليف صغيرة ها، عين فتحة أليف صغيرة ع، حا فتحة أليف صغيرة حا، غين فتحة أليف صغيرة غا، خا فتحة أليف صغيرة خا، تا فتحة أليف صغيرة تا، ثا فتحة أليف صغيرة ثا، جيم فتحة أليف صغيرة جا، دال فتحة أليف صغيرة دا، ذال فتحة أليف صغيرة ذال، زا فتحة أليف صغيرة ذا، زا جنجو، سين فتحة أليف صغيرة سا، شين فتحة أليف صغيرة شا، صاد فتحة أليف صغيرة صا، ضاد فتحة أليف صغيرة ضا، طا فتحة أليف صغيرة طا، ظا فتحة أليف صغيرة ظا، فا فتحة أليف صغيرة فا، قا فتحة أليف صغيرة قا، كا فتحة أليف صغيرة كا. Mallattoon kun mallattoo taraaqubaati jechuun mallattoo eeggannaa jamaa quraana keessa suuratul baqaraa irra jira jechuudha. Zaalikal kitaabu laa rayba fiihi bakka jiru achirraa argattanii jechuudha. Hamzaa kasraa yaa sagiiraa ii jenne jechuudha. Aliifa dura fataa darbee jenne aliifni asitti barannee jirra fataa dura darbee jechuudha. Waan amma qaraane kana fataadhaan qaraane hangasitti. Amma immoo yaa itti dabarree همزة كسرة يا صغيرة إي كسرة درة دربيتشو ها كسرة يا صغيرة هي كون اللي كسرة درة دربي واو ضمة واو صغيرة و
kun ammoo damma dura darbee jechuudha. Haa damma waaw sagiira huu kunillee damma dura darbe. Hamza damma waaw sagiira uu kunillee damma dura darbee jechuudha. Waawii dura damma yaa'ii dura kasra aliifa dura fataadha jechuudha. Kunillee mallattoo mata raaqubaa jenne sanii akkasani garaagarummaan qabu kanaan. Gajjallatti abbaan kitaaba maal sinii fidee asitti inshaallawaa si fayyadu fidee kana kun waan haffazamu jechuudha. Xuruuful iqlaab je qubeen iqlaabaadha meeqa baay'ee tokko jechuudha. Xuruuful idgaam qubeen idgaamaadha asirra warra jiran kana jaha jechuudha. Yarmaluun ka jiru kana jechi yarmaluun jiru kanatu walitti qaba. Kanuma duraan baranne sanii akkasanii jechuudha. Xuruuful izaar qubeen izaaraadha warra halqii baan jenne san kunoo kana jechuudha. Jaha hamza haa ayn haa ghayn kha kuni xuruuful izaar qubee izaaraa jedhama. Xuruuful iqfaa qubeen iqfaadha warra lisaanarraa baasan jechuudha. Kuna saadirraa kaasee hanga dhaatti warra jiran kanaa jechuudha. Xuruuful qalqala qubeeleen qalqala shanii asirra kuna warra jiran kana jechuudha. Warra mallattoo magariisaan barreeffame kana kun qubee qalqalaa jedhama. Qaaf xaa baa jiim daal gaafa sukuunatan kuni xuruuful qalqalaa jedhamanii akkasan. Matatti affasdanii qubeen iqlaabaa meeqa hojjan tokko eenyunni baa xuruufni idgaamaa meeqa jah jechuu walitti nuu qabu yarmaluun. Xuruufni izaaraa warra halqii baasanii asirra jiranii kanuma jechuudha. Xuruuful iqfaa qubeen iqfaadhaa meeqa osiniin jan kana jechuudha warra lisaanarraa baasanii guutuu isaanii. Xuruuful qalqalaa isaanis oo shan qaafirraa qaafi dabalatee hanga daalitti warra jiran kana jechuudha. Qaafirraa hanga daal warra jiran kana. Kuni xuruuful qalqalaa jedhamanii akkasanitti haffazdanii dhuftanii isiniin jenna. Darsiin keenya kana fakkaataa dogongora jiruuf dhiifamaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hanga darsii biraa walitti deebinutti nagaa rabbii keessanuu jiraadhaa isiniin jenna.